xiqqaate jiruun harkaa baatte, konkolaataan harka seenee jennaan harkaa baatte. Kun sirbaam akkanaatti akkasitti kun ulee guurate kun ulee guurate asirratti akkasuma akkan sa'aatii tokko kaamila weellisa jedhe akkanaatti akkasitti akkanaatti akkas ma abbaan fedhen jedhu kun weellisa billaahi aleykum meelaala. Kun achi dhaabbata akkanaatti akkasitti achitti akkasitti akkanaatti achitti hafte tunillee weellistoon jogoraaf irraa dhabamte dhaba taate ka duraan hamilee qabdu cim duraanu fasaada dalaydi fasaada sanu fokkifte achi jalatti dhoofte amma taa'e dullattiin takkalle ta'ee gajaarsi xalaaqee baate takka zamoona kana jirti ka'aa in deemna gara bashaan dalagaa deemna eessanu kaaftiin talti. Manguddittiin takka dhufte amma achi maali gara misooma maal deemte misooma dhiigana marratti misoomsiti isiin talte eessumaa baate isiin ammoo manguddoon qabrii jala gaa'etti qullatti deebite tasila masjidaan baane rabbii ufii gabbartu ta du'aa himatti deebitu edaa jaarsaa yoo wal dhaban ijaarsi xalaaqee asuma bayani kottaa gara misoomaa eessa deemta misooma maalitti deemta misoomni hin jiru. Garam deemu misooma kam dhayitaati eessa dhayitaati kaleessa naga humaan teenna namni wayita sirbullee sirba aqaa'ida qabu sirbeetuma qabalee walitti duuchisee walitti hargansiisee ka kun taayee dandaa si wajjiin jira taa'urfan qal'o si wajjiin jira ijoolleen sa'a 24 xixiqqishuun badala quraana qaraatu taayee dandaa si wajjiin jira jedhaa yaati balleessi aqaa'ida ijoolleen irra. Sirbaa caaluun qabattu ijoolleen osoo duute amma kan amma taayee danda'a afran qal'oo si wajjin jira ijoolleen mana kana quraana qara udiddeenu amma wallaahi summa wallaa xixiqqoon taayee danda'a si wajjin jira eessumaa yaa'e kunniin bineensa oromoo akkam tas ba'e barana waan ba'e eega jawaabaa muhammadii dhamee caaluun du'e kana. Ijaa dachiin oromoo kun bineensota xiqqi qabattee hin teettu uummata majuusaa xiqqi qabattee hin teettu wiili asii hafti mi'a dullachi tokko kalkana kana jijjiiru sun argitanii kaleessa qabrii jala ka'ee ol hin ka'u jawaartu iyyee fiyya akkanaatti akkasiiti waan hin qaane biyyeen isin haa nyaattu jechuuf abaarsa rabbi isin haa qajeelchu akkanatti deebinin. Akkanatti faashistii taane nu akkanatti oduu qofa taane nu akkanatti kijibduu taane nu akkanatti badhatte hafne nu shukran jawaar muhammad allah eeleen cahaati deette bar taarika yaadadhu gosof laafiyaa yaadadha yoos yaadadhu habiibii kiyya za'iima tokkottu jira hawaasa keenna. Qabsaa'ee uummata isaatiif akira harka kenne uummanni isaa dadhabanii akira innillee bakka seenu dhabee qabame dhagaa arsiluu haadhi hin risaalati inda jawaar muhammadin biraa naagaa mana hidhatti wamaa adaraa kawayta inni mana hidhaatii illee bahe oromoon akkasii laal. Qabsaa'ee saba isaatiif sabni kiyya ol jedhee haa deemu jedhee qabsaa'ee akeera kufe sabni isaa waraanni inni waliin qabsaa'u sabni isaa kufnaan innillee qabame. Mana hidhaa keessatti maal jedhaniin dooraala 10,000 kenni bahi jedhaniin mana hidhaati. Ani umrii kiyya qabsoo keessatti fixe dooraala 10,000 hin qabu saba koo ka qabsaa'eef qaba tujjaara qabsaa'eef qaba saba kiyyatti iyyadha ganna baasaa jedheen. Ganna baasaa jedheen kalabuusha harka lamitti godhan jedhi luka lamitti kalabuusha godhan jedhi gadi baasan. Yaa qawum yaa tuutatiyya jedheen ani fulaani ebalu ka isinii qabsaa'esanii dooraala 10,000 du'aa jira anin qabu isin bilisoomsuu qabsaa'e meena qarqaaraa ajjeecharraa na baasaa jedheen daamin qannuun qabnu oromoo akkatti isin fakkaattu dubbittuun jara sanii wal fakkaatan mee seenaa qorataa jira yoo walitti deebitan abbaa meeqaan hin qabnu mashaakila kana marattu sitti nu dhoofe nu gabrummaa san barbaanna
jaartimatee nama cinciisuu barbaanna namni nurraa ficcisiiftee ammallee dooraala 10,000 nu gaafatta asa nu jireenna nagaa haa jiraachuu barbaanna jedhaniin isin tuuta sanii wal fakkaattan tuuta sanii wal fakkaattan isin.